Jalqaba. Arrahmaani. Akkaan rahmata godhaa kan ta'e. Arrahiimi. Akkaan mararfataa kan ta'e. Wassamaa'i. Samitti kakadhe. Wassamaa'i. Samitti kakadhe. Zaatil buruuj. Saahiba urjiilee kan taate. Zaatil buruuj. Saahiba urjiilee kan taate. Wal yawmil maw'uud. Guyyaa baay'ilamamaa ta'etti kakadhe. Wal yawmil maw'uud. Guyyaa baay'ilamamaa ta'etti kakadhe. Wa shaahidin. Dhufaa fi. Wa shaahidin. Dhufaa fi. Wa mashhuud. Dhufamatti kakadhe. Wa mashhuud. Dhufamatti kakadhe. Qutila. Abaarame. Qutila. Abaarame. Ashaabul ukhduud. Warri faradoo bakeeysanii ibiddatti qabsiisanii keeysan nama darban sun abaarame. Ashaabul ukhduud. Warri faradoo bakeeysanii ibiddatti qabsiisanii keeysan nama darban sun abaarame. Annahaari. Warri ibidda balbaltuu keeysan. Annahaari zaatil waquud. Warri ibidda balbalsanii keeysan nama darban sun abaarame. Isaan sun ibidda san irratti, ibidda san irratti tattaa'u sun abaarame. Tattaa'u sun abaarame. Isaan sun waan dalagatan irratti, waan dalagatan irratti, muumintoota irratti, muumintoota irratti ragaadha, ragaadha. Waan jibbine, waan jibbine, muumintoota irraa waan jibbine, muumintoota irraa waan jibbine, Rabbitti amanuu malee waan jibbine, Rabbii jabaa, Rabbii jabaa, faarfamaa, faarfamaa, Rabbii sun ka isaaniif ta'e, ka isaaniif ta'e, mootummaa samii fi dachii ka isaaniif ta'e, mootummaa samii fi dachii ka isaaniif ta'e, Rabbiin cufa waayyuu irrattu, cufa waayyuu irrattu mul'ataadha, mul'ataadha. Isaan daddararanii, isaan daddararanii, muumitoota dhiiraatii fi muumitoota dhiiraatii fi muumitoota dhalaa hin darararu. Eeganaa kan toobatin, eeganaa kan toobatin, isaaniif tahaadha, isaaniif tahaadha. Azaabni jahannam isaaniif tahaadha. Azaabni jahannam isaaniif tahaadha. Isaaniif tahaadha. Isaaniif tahaadha. Azaabni akkaan nama gubu isaaniif tahaadha. Azaabni akkaan nama gubu isaaniif tahaadha. Isaan amananii gaarii dalagan isaaniif tahaadha. Isaaniif tahaadha. Jannanni, jannanni kan dhiyaatu, kan dhiyaatu, jala fooqii isiitii fi mukkeen siiraa kan dhiyaatu, jala fooqii isiitii fi mukkeen siiraa kan dhiyaatu, afran lagaa kan dhiyaatu. Jannata kan argachuun milkii guddaadha. Milkii guddaadha. Qabiinsi Rabbii keetii yaa Muhammadoo. Qabiinsi Rabbii keetii yaa Muhammadoo. Jabaadha. Jabaadha. Rabbii. Rabbii. Isaatu eegala. Isaatu eegala. Guyyaa qiyaamaa eega kaaseen booda ishee deebisa. Guyyaa qiyaamaa eega kaaseen booda ishee deebisa. Rabbiin namaaf araarama. Rabbiin namaaf araarama. Nama jaalata. Rabbiin saayiba arshiiti. Rabbiin saayiba arshiiti. Guddaadha. Guddaadha. Dalaga. Ni dalaga. Waan fedhe dalaga. Waan fedhe dalaga. Dhugaa si dhufe yaa Muhammadoo. Dhugaa si dhufe yaa Muhammadoo. Oduun warra dabree si dhufe. Oduun warra dabree si dhufe. Oduu warra Fir'aawna. Oduu warra Samuudis dhufe. بل الذين كفروا. Bar isaan kafran. بل الذين كفروا. Bar isaan kafran. في تكذيب. Quraana kijibsiisanii. في تكذيب. Quraana kijibsiisanii. والله. Rabbiin. والله من ورائهم محيط. Rabbiin isaaniif marsaadha. والله من ورائهم محيط. Rabbiin ilma namaatiif marsaadha. بل هو القرآن المجيد. Bar Quraanni kun Quraana guddaadha. بل هو القرآن المجيد. Bar Quraanni kun Quraana guddaadha. في لوح محفوظ. Loohii maleekaa marfamte keessatti taa'aadha. في لوح محفوظ. Loohii maleekaa marfamte keessatti taa'aadha. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، إذا السماء انفطرت، إذا السماء hoggaa samiin انفطرت jechuun babbaqaytee dhodhoote jechuudha. Maleekaan keessa harcaate. وإذا الكواكب hoggaa urjiileen samii keessa jirtu tuni انتثرت dhangalaatee buute. وإذا البحار hoggaadha baharri فجرت walitti gad lakkifamte. Baharri har'a girdoon jirtu kuni walitti gad lakkifame ibidda ta'ee shidame jechuudha. Alaamaa qiyaamaati gaa kun hundi, alaamaa qiyaamaati. Samiin tun dhodhoote dhaadhaa jettee, samiin tun dhodhoote maleekaan keessa gad gijjiiti, alaamaa qiyaamaati. Urjiin samii jirtu tun hundi harcaatee dirgim jettee buuti. وإذا البحار hoggaadha baharri فجرت walitti gad lakkifamte. Bishaan baharaa kun walitti gad dhiifameeti girdoo jidduu jirtu jidduudhaaf guuramee walitti gad dhiifamee ibidda ta'ee shidama jechuudha. Alaamaa qiyaamaati, subhaanallah. وإذا القبور hoggaadha qabroonni بعثرت kombolfamte. Qabriin tun kombolfamtee gara galfamtee namni keessa jiru qabrii keessaa baha jechuudha. Qabriin akkasitti kombolfamtee warri qabrii keessa jiru hundi qabrii keessaa baha. علمت beeyte نفس lubbuun hundinuu beeyte guyyaa san ما قدمت waan dura dalaydee fi وأخرت waan boodarra dalayde beeyte. ما قدمت waan dura dalaydee fi وأخرت waan boodarra dalayde beeyte. ما قدمت waan dalaydee dabarfattee fi وأخرت waan dalaguu lakkifte beeytee jennaa yookiin ما قدمت waan dalaydee dabarfattee fi وأخرت waan dalaguu lakkifte beeyte guyyaa sana. يا أيها الإنسان yaa ilma namaa, guyyaa san lubbuun ilma namaa khayrii dalaydee dabarfattes ijaan agarteeti itti gammadde jechuudha. Khayrii dalaguu dhiiftes way silaan dalagadde jettee shirrite jechuudha. San baana gaa ما قدمت waan dalaydee dabarfatte beeytee agartee itti gammadde jechuudha. وأخرت waan dalaguu lakkiftes beeyte, khayrii dalaguu lakkiftes way silaan osoo guyyaa san khayrii dalagadde jettee sheenoyti jechuudha. يا أيها الإنسان yaa ilma namaa ما غرك maalumaa akkana si dage yaa ilma namaa بربك الكريم rabbiin kee arjaa kana maalumaa akkana si dage kana jaa rabbiin maalumaa akkana si dage rabbiin kee arjaa kana. Rabbiin kun arjummaa isaatiifi hoggaa ati badii dalaytees dafee qixaata sitti hin buufne, dafee adabbii sitti hin buufne. Ati maaf akka dagamtaa jaa rabbiin nama kanaan bara. Laan namni kun hin garree gariin hoggaa badii dalage badii tanarraa taa'e hogga jedhaniin yaa'oo taa'e badii tanarraa badii tana boodaan kasaaraatti dhufuu ta'a ifumaateetiin if qixaatu jirta manni miidhamta hamtuun sun si miidhi boodarra qixaanni siidhaa si miidhaa taa'e hogga jedhaniin daranuu keessa deema namni gariin qotaa jecha daranuu dalage. Yoo rabbi sodaadhu hogga jetteen rabbi sodaadhu siinatti himaa jee daranuu keessa deema, daranuu badii biraa dalaga. Lakkuma inni kas dalagu rabbiin itti dhiisa. Ammaas rabbiinis qixaata itti hin buusu, adaba itti hin buusu, itti dhiisa. Yeroo tana namni kun maali jira dagamuu jira jechuudha. Rabbiin ammoo arjummaa isaatii fi namicha kana dafee adaba san itti qixaata san itti hin buufne. Maaliif akkanatti dagamtaa? Maaluma akkana si dagee? Rabbiin kun sirraa obsuunsaa maaf si dagaa jira arjummaa isaatiif. Hoggaa ati waa balleessite qixaaxa si buusuu dhiisee Rabbiin sirraa obsuun isaa kun maaf si dagaa? Hin dagamin tanaan jechuu Rabbiiti gaa. Allazii Rabbiin sun laa khalaqaka ka si uume dhabamarraa ka si argamsiise. Duraan eessa jirtan mee isinin kun? Osoo haati kee fi abbaan keessa wal hin fuudhin dura eessa jirtan? Bakka isin jirtan eenyuuf beeka? Dhabama keessa jirtan namni isin beeku tokko hin jiru. Isinillee bakka jirtan hin beektani namni isin beeku illee hin jiru. Nama rabbi gatii gochuu kana osoo isa. Warri manaa tokkummaan. Warra qaraatiin hin dhufin. Waan isinitti himnu waan qaraa waan isin qaraasaa jiru gurra isin qaba dhageeffadhaa. Alladii khalaqaka Rabbiin ka si uume dhabamarraa ka si argamsiise. Fasawwaaka ka si diriirse. Yeroon isin qaraa'isu keessa adda isinii babaasaatii waan quraan ergaa quraanni dabarsu takka takkatti keessa isinii adda babaasaa isinitti himu jira. Akka isin gorsitanitti akka isinillee gorsitanii dabartanii namaanillee gorsitanitti isinitti himu jira beekaa. Eelaan Rabbiin kun Rabbiin ati gartee isaan dagamaa jirtu kun ka bal'inni rahmata isaa si dagaa jiru kun allazii khalaqaka ka si uume Rabbiin kun dhabamarraa si argamsiisee gaafa ati jettu fasawwaaka si diriirsee si uume akka harreedha si uumne akka harreedha si uume akka looni si uumne akka gaalatti si uumne akka bineensa akka karkarroo fa'aa godhee si uumne fasawwaaka si diriirse fa'adalaka wal si qixxeesse Rabbiin bareechee nama godhee nama diriiraa bareedaa kana kan akkanatti laalan bareedu kana godhee si uume fi ayyi suuratiin maashaa'a uumaa fedhe keeysatti rakkabaka ka walis si qabe Rabbiin uumaa fedhe keeysatti walis si qabee si uume Rabbii kanaan maa dagamtaa jedha. Arjummaan isaa maaf si dagaa? Rabbi akkana sirra tola oole kana dhabamarraa si argamsiise, si diriirse, wal si qixxeesse, uumaa fedhe keessa bareechee si uume, inni akkana sirra tola oole kuni maaf si dagaa jedha. Arjummaan isaa maaf si dagaa? Sirraa obsuun isaa maaliif si dagaa? Si qixaaxuun Rabbii, si qixaaxuu dhiisuun Rabbii maaliif si dagaa? Silaa Rabbiin badii dabarteefuu kana hin qabin jettee alhamdulillah jettee daftee tawbattee gama isaa deebi'uu qabda malee daranuu irratti badiirra badii ida'uu hin qabdu. Hin gowwoominii jedha. Kallaa dhagayaa bal tukazzibuuna barni kijibsiiftan biddiin guyyaa qiyaamaa kijibsiiftan isin kun. Wanni kanatti dagamaa jirtaniif wanni kana dagamaa jirtaniif bal tukazzibuuna barni kijibsiiftan biddiin guyyaa qiyaamaa kijibsiiftanii guyyaa qiyaamatti hin amanini du'eetiin kaafama jechuutti isin keessa hin jirree. Tanaafi jedha. Wa inna alaykum isinirratti tahaadha yaa ilmaan namaa lahaafiziin tiiysiteen isinirratti tahaadha. Tiiysiteen maleeykota isin tiiysutu isinirra godhamee jiraa jedhe isin quban qabdan malee. Kiraaman kabajamoota kan ta'an maleeykonni sun kaatibiin barreessitoota ka ta'an. Ka barreessan waan isin dalagdan hunda amma waan nuti dalagaa jirru sana maleeykan katabu jirti jechuu beeki. Amma katabaa jirti galmee teenya. Waan nuti qara'aa jirru yeroo nuti qara'aa jirru tana katabaa jirti jechuudha. Osoo hin qara'u jirtu yoo haasawa biraa keessa dubbattees haasawa sanis immoo katabdi beeki maleekaan. Waan nuti qaraanu waan nuti haasofnu tana hunda ni katabdi maleekaan hundi galmee irra jirti. Kun ola. Wa inna alaykum isin irratti tahaadha. Lahaafiziin tiisiteen maleekonni kiraaman kabajamoota maleekota kabajamoota kan naman zallamne. Waan ati hin dalagin, waan ati hin dubbatin sitti hin kataban jechuudha. Warra kabajaa qabu, warra rahmata qabu, warra kabajaa qabu, warra akkasiiti jechuudha maleeykonni isin irra godhame kun kiraaman kabajamoota, kaatibiina, barreessitoota ka ta'an, warra laa saffisaan waa katabu, warra akkasiiti. Ya'lamuuna ni beekan maa taf'aluuna waan isin dalagdan hunda ni beekan maleeykonni kun. Amma maleeykaa waan isin dalagnu hunda maleeykaa beektuutu nurra jira jechuudha. Ee, maleykaa lamaatu ilma namaa kana irra godhamee jira. Karaa mirgaatii fi karaa bitaadhatti maleykaa lamaatu jira. Kana malees maleykaan biraa ta nama tiiysitu, maleykaan nu tiiysitu, waan nu miidhu irraa ta nu tiiysitu maleykota akkasiiti jira nurra godhamee. Maleykaa nu tiiysitu, ta halkanis nu tiiysitu, guyyaas nu tiiysitu, ee, yeroo hunda waardiyyaa nuu taatee waan nu miidhu ta jinniitis ta insiitis hunda irraa ta nu tiiysitu. Yeroo kophaa deemtu amma waardiyyaan maleykaa akkana shir siin jettee jirti jechuudha. Yeroo namaa wajji jirtus yeroo hunda silaa osoo aayaanni kun namaa galee namni yeroo kophaa deemu fa'aa akkasitti bas bas jechaa baaragaan deema jechuudha. Dhugaa kophaa deemu garee namni akkatti ija faffacaasaa takka gamana laalaa takka gamana laalaa if duuba fa'aa garagalee laalaa. Dhugaa kophaa deemu akkasitti deeman garee namni silaa osoo aayaanni kun namaa galee osoo aayata kana beekee namni. Akkasitti hoggaa kophaa deemu baaragaan deemu jedhan. Maaliif jennaan kunoo Rabbiitu kana nu jeeka. Rabbii nu uumeetu wa inna alaykum isinirratti tahaadha lahaafiziin tiisiteen isin tiisitu isinirratti taatuudhaa nu jeega. Warra isin tiisun isinif godhee jiraa jee Rabbiin. Gaafa immoo qadarri ta Rabbiin nu murteesse san gaafa dhufte gaafa san duraa seetii yaa maleekaan tunis. Hoggaa amriin Rabbiin murteesse sun hogga dhufte amrii Rabbi dura dhaabbachuu hin danda'ani duraa siqan jedhan. Waan qadara hin ta'in ammoo ni eegan jedhan namarraa. Namarraa tiisan namarraa deebisan jedhan. Gaaf tokko Aliyyi Abi Xaalib gaafa inni bulchaadha sahaabaan namni lama halkan waardiyya sii taana jedhanii itti dhufanii jedhan. Aboo isaa dhuftan bar yaa amiiral mu'miniin waardiyya sii ta'uudhaa dhufne jedhanii jedhan. Warra samiiti moo warra lafaa narraa eeguu dhuftanii jedhanii jedhan. Lakkii gaa amiiral mu'miniin nuti warra samii waa eeguu hin dandeenyu warra lafaa sirraa eeguu dhufne jedhaniin. Akkas taatu dubbiin hanga samiidhaan murtooytuu jechi tanarratti hin taatu deemaa galaa rafaa jedhanii jedhan. Maaliif jennaan Rabbiin wa inna alaykum lahaafiziin jedha Rabbiin. Isin irratti tahaadha tiiysiteen kiraaman kabajamoota kaatibiina barreessitoota kan tahan ya'lamuuna ka beekan maa taf'aluuna waan isin dalaydan ka beekan santu isin irra jira jee. Santu isin irra jira jee Rabbiin. Warra na tiisu waardiyyaa duraan Rabbi naa godhee jira wanni isin amma waardiyyaa naa taatan hin jirtu jeen. Akkasi namni hundi waardiyyaa qaba jechuudha. Hunda namaatiin waardiyyaa qaba. Sheeka qofa osoo hin ta'in hunda namaatiin qaba. Isinillee ni qabdan jechuudha waardiyyaa. Waardiyyaa Rabbiin isin irratti godhee jirtu jira. Gaafa immoo amriin ta qadaraa sun samiidhaa hogga murtooytee dhufte duraa siqan jechuudha. Hin garree namni hoggaa du'u osuma firri isaanii wal ga'ee kuun mana guutee kuun ala guutee kuun jiruutu malakul mawtiin dhufee ruuhii keessaa fuudhee kutaan hin garree. Hoggaa samiin murtooytee dhufte abbaan fedhe hambisuu hin danda'u jechuudha. Dhorkuu hin danda'an. Jarri kunillee duraa siqan yeroo sana. Jarri kunillee karaa gad lakkisanii warra ajaja Rabbiitiin dhufisan jechuudha. Hoggaa warri federaalaa dhufe warri aanaa karumarraa magu. Akkasii akkas warra federaalaa kan horii sayyuu dhufe warri asii kun durumaa siquudha. Innal abraara warri dhugaan amanan lafii na'iim qananii keessatti ta'anii je guyyaa qiyaamaa. Mu'mintoonni warri dhugaan amanan laa warri dhugaan amananii kheyrii tana dalagan lafii na'iim qananii keessatti tahanii. Wa innal fujjaara warri kafran ammoo lafii jahiim jahannam keessatti tahanii je. Yaslownahaa ibidda kana ni seenan yowma ddiin guyyaa qiyaamaa seenan. Guyyaan namni ibidda seenu guyyaa qiyaamaati. Guyyaan jannata seenanis guyyaa qiyaamaati. Wamaa hum isaan waan taane anahaa ibidda kanarraa bighaa'ibiin kan bahan hin taane yaa. Ibidda kana eega seenan irraa hin bahan jechuudha. Ibidda seenuu malee bahuun hin jiru. Warri azaaba kan gartee kufrummaa irra du'e kan Rabbiin azaaba itti dabarse sun Ibidda seenuu malee irraa bahuun hin jiru jechuudha. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa Muhammadoo maa yawmuddiin waan guyyaan qiyaamaa ta'e maaltu si beeksise maaliif beeyta ati waan beeytu naas si hima. Summa maa adraaka ammaas maaltu si beeksise maa yawmuddiin waan guyyaan qiyaamaa ta'e maaltu si beeksise ati maaliif beeyta guyyaa qiyaamaa sana naas si hima guyyaan suni yawma laa tamliku guyyaadha hin dandeenye nafsu lubbuun takkallee linafsin lubbuu takkaaf shee'an waa takka godhuu kan hin dandeenye jechuudha. Guyyaa lubbuun takka takkaaf waa takka hin goone. Abbaan ilmaaf humaan godhu, ilmoon abbaaf humaan gootu, jaarsi jaartiif waan godhu, jaartiin jaarsaaf humaan gootu, wal baqataniimu. Wal baqataniimu. Itti dhufuudhaa teenya suuraa Abasaa keessatti itti dhufna. Guyyaan qiyaamaa guyyaa hamaadha. Jaarsinis jaartii baqata. Na hima, Rabbiin na himatti jee. Jaartinis jaarsa dheeysiti. Rabbiin na himata jettee. Ilmoonis abba dheeysiti. Abbaanis ilmoo dheeysa. Yaa guyyaan sun guyyaa hamaa. Yaa subhaanallah. Warri walirraa haqa qabu hundi wal baqatee jiru guyyaan sun. Guyyaan sani yawma laa tamliku guyyaadha hin dandeenye nafsun lubbuun takkallee linafsin lubbuu takkaaf shay'an waa takka godhuu kan hin dandeenye. Wal amru dubbiin yawma idin guyyaa san lillaahi Rabbuma qofaafi guyyaa san Rabbumaatu waa muree murteessa malee namni waa muree murteessu namni dhimma isaa murteeffatuu hin danda'u jechuudha guyyaa san. Amma namni jaarsaa jaartiinis wal mari'atanii waa murteeffatuu ni danda'a. Ollaanis wal mari'atee waa ni murteeffata. Afooshaan mari'attee ni murteeffata. Mootummaan mari'attee ni murteeffatti. Har'a addunyatti kana. Sheekaa fi darasaanis waliin mari'atanii waa ni murteeffatanii mi har'a? Naaf isinuu waliin mari'annee murteeffatu jirraami? Guyyaa san wanni kanaa hin jirtu jechuudha. Guyyaa san ta Rabbii malee, ta Rabbiin jee malee takka hin taatu. Amriin hundi ta Rabbiiti jechuudha. Rabbiin har'a gaa akka nuti waa marihannee murteeffannu har'a isaan nu hayyame. Guyyaa san nam tokko hayyama hin qabu jechuudha waa murteessuudhaaf Rabbi malee. Haaya. Itti daballa. Ha? Egaa. Gattaa. Harkaan murteessinaa gattaa.